Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Obboleeyyan keenya egaa har'aaf waan maatii 25 gahuu qabannee dhufne. Akkasuma insha Allah warroota gartee hafaniis maqaa barreeffannee jirra. Akkuma gartee obboleeyyan keenya jala jalaa erganiin insha Allah isaaniifillee kan qoodamu ta'a. Namni hundi walqixa argachuu qaba malee cinaa tokkoof kenninee cinaa tokko wanni dhiifnu hin jiru jechuudha. Amma warra gartee maqaa isaanii barreeffannee dhufne hanga nama 25ti. Nama 25 kana maqaa yaamna. Naamusaan maqaa keessan dhageeffatanii kan maqaan isaanii asinirraa si yaamame dhuftanii fudhatanii jechuudha. Hayyee Sheek Kaamil. Gammachuu guddoon na dhaga'ame. Ilmaan kun ilmaan abbaan qabne yataamaadha. Odoo abbaan jiraate waa cufatte yaaddata. Har'a huccuu hidhaan qaban ilmaan keenya. Waan san ta'eef jecha gammachuu jabduun na dhaga'ame. Har'aan tana waan bulaniin qabannee galuunu gammachuu jabduun na dhaga'ame. Waan san ta'eef jecha isinillee jannataa rabbi isin haa qananiisu. Isaanillee warra kennatallee jannataa rabbi isin haa qananiisu. Isinillee warri kadhatee nu fidu kana rabbiin darajaan darajaan rabbi urmii isin haa dheeressu. Urmii dheertuu rabbi isin haa kennu. Warra tatanaa olillee sadaqaa tabiraallee guddoo tanaa olillee akka nuu fiddan abdiin qaba isinirraa. Nama xiqqaa. Anammaan tana akka kiyyaan hisbiin kun na beeka. Amata afur dhukkubsattuudha as keessatti. Tuumboo tobbaa sombaa tokko hin qabu. Tuubboo takkaan hin beeku. Dalagadhee nyaadhu namuu na beeka as keessatti. Amata afur lafaan jiraan. Ilma dhiiraa tokko kanatti qarshii takka lana fiduu hin qabu. Waan san ta'eef jecha har'a galata gurguddaa isin galatoomfadha. Galata gurguddaa tanaa warra fudhannee gallee soomanatti furu galata gurguddaan isin irraa qaba yaa ilma kiyya. Galata gurguddaan isin irraa qaba. Galata gurguddaan isin irraa qaba. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota hordoftoota yuutuubii chaanal Obsaa Tiknoo akkam jirtu nagayaa keessanii turtii yeroo dheeraa booda har'a walitti deebinee jirra gaa. Jidduu kana xiqqoo viidiyoo maxxansaan turre hojii dhuunfaa kiyyaatti xiqqoo biizii waan hin ta'eef jechuudha. Dhiifama naa godhaa isiniin jecha. Akkasuma warri amantaa musliimaa hordoftan baga ittiin isin gahe Ramadaan Mubaarak isiniin jechuun barbaada. Obboleeyyan keenya kan biyya alaa jiraatanii maallaqa gargaarsa qarshii hanga 50,000 nutti ergan. Nutis maallaqa obboleeyyan keenya nutti ergan kana amaanaa isaanii bakkaan gahuudhaaf markaattoo deemnee raashina, ruuza, zayita akkasuma yeroo Ramadaana waan ta'eef timira akkasuma quraanallee quraana Alqaa'ida Nuraaniyyaa ka ji'u 200 quraana 30 firii 10 binne akkasuma raashinaan isiniin ji'e kana binne obboleeyyan keenya kan naannoo Somaaleerraa buqqa'ee galaan qubataniif geessinee turre. Viidiyoo guutuu waraabnee jirra gaa garuma viidiyootti isin dabarsaa viidiyoo daawwadhaa. Daawwattoota kiyya kabajamoo viidiyoo kanallee laayik sheer godhuu hin dagatinaa. Akkasuma obboleeyyan keenya kan naannoo Somaaleerraa baqatanii galaan qubatan hedduutu hafan kan gartee gargaarsi isaan hin qaqqabin. Isaan kana yoo gargaaruu barbaadan warri gartee kheyrii dalagachuu barbaadu anaaf obboleessi kiyya Kadiir akkaawuntii walitti banneetu jira. Akkaawuntii gaa harka mirgaarra isiniif keenya akkaawuntii kanaan Obsaa Inda Kadiir jettanii gargaaruu dandeessanii isiniin jaa. Amma garuma viidiyootti isin dabarsa. Obboleeyyan kiyya amma bakki itti argamnu kuni maktaba Sheekh Jamaal Aliyyiiti. Maktaba Almadiinaa jaa. Asii quraana bituu deemna. Obboleeyyan keenya kan gartee quraana bitaa ijoollee baqattootaa saniif geessaa jee maallaqa nutti ergeetu jira. Quraana Alqaa'ida Nuraaniyyaa jedhu 200 akkasuma kitaaba quraana juuza 30 gurguddaa jechuu firii 10 bituuf deemnaa jechuudha. Obboleeyyan bakka quraana irraa bitan jirra amma. Obboleeyyan keenya kan gartee quraana bitaa bakka baqattoota san masgiida geessaa jaanii maallaqa nutti erganiitu jira. Isaan saniif gaamma quraana san binnee gara masgiidaa san geessuuf. Warri masgiida baqattoota keessa jiraatu san quraanni isaan nutti dhaammatan isa kana jechuu obboleeyyan. Alqaa'ida Nuraaniyyaa kajuu kana. Isa kana obboleen gaa kitaaba Alqaa'ida Nuuraaniyyaa kana firii 200 bituuf deemaa jirra. Quraana gurguddaa immoo firii 10 binna jechuudha. Akkas. Daawwattoota keenya kabajamoo amma gaa bakka raashiin irraa binnu jirra. Markaattoo keessa jirra jechuudha. Kunoo ruuza kana binnee jirra. Akkuma argaa jirtan 1, 2, 3, 4 kaartoona afurii. Kaartoona afuran kana maatii 25 hiruu deemnaa jechuudha. Kiisha 3 fi kanarraa kiisha 1 nuu baasa waliigala 25 ta'a jechuudha. Kiisni tokkichaan 8 qabata. Gaa kunoo zayitiillee kana binnee zayitiin kun gaa liitira 1 waliigala gaa zayitiillee 25. Mee Kadiir yaada kan addunyaa asirratti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleewwan kiyya akkuma argitan gaa wanti ruuzillee waan maatii 25 ga'u binnee zayitillee waan maatii 25 timirallee 25 waan maatii 25 jechaan hunda zayitas timiras ruuzas bakka takka qabnee ammaaf gartee maatii 25 kan yatiima ta'an qabannee gartee itti geessuuf deemna inshaallah yoo rabbii keenyaan taate amaanaa keessan obsaa obboleessi keenya waliin taane akaawuntii illee bannee jirra akaawuntii san irratti hirmaachuu Gara dandeessu. iskiriina gara mirgaa irratti isinii keenya jira akaawuntii illee. Akaawuntii kanaan harkitanii irratti hirmaachuu dandeessu. Yataama miskiina harka qalleeyyii uummata keenya gartee qorqorroo san keessa jiraatu ramadaana kana haasomsifnu isiniin jenna nagaan jira. Tolee galatoomi Kadiir kootti yeroo takka mee wanni har'a binne egaa ruuza akkasuma zayitii Timira. timira quraana. Quraana. Mee quraana illee egaa roofuu Alqaa'ida Nuraaniyyaa firii 200 binne akkasuma firii 10 juuza 30. Mee quraana kana hoo? Quraana kana manguddoodhaatiitu bakka qubattootaa san quraana habbaa 200 barbaanna. Alqaa'idatul Nuraaniyyaa teena jaanii natti wayiwaatan tolee jee bitee binnee fi amma keenya irraa jechuudha. Inshaallah guyyaa isniina nama qopheeffannee masgiidatti deemnee manguddoo gartee kitaaba kana nu gaafataniif harkatti geessinaa jechuudha. Akkasuma gaa galatooma obboleessa kiyya Kadiir akkasuma obboleen kiyya warri gartee quraana bitanii masgiidaaf erguu barbaadan akkasuma namoota quraana barachuu barbaadu kan gartee quraana ittiin baratu hin qabne isa barbaachisuuf bitanii yoo erguu barbaadan bakka isin barbaadanitti nama isin erguu barbaadaniif amaanaa keessan ni geessinaan isin. Daawwattoota keenya kabajamoo amma galaanatti argamna. Akkuma argaa jirtan raashiina waan maatii 25 qabannee dhufnee jirra. Haala kanaan bakka 25tti adda qoonnee jirra. Warroonni qooduu deemnuufis kunoo dhufanii jiran. Akkuma argaa jirtan waan maatii 25f gahu adda baafnee jirra. Amma qooduu fi deemna. Eeggaddaa ammoo Hanga dhumaatti waliin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya egaa har'aaf waan maatii 25 gahuu qabannee dhufne. Akkasuma inshaallah warroota gartee hafanis maqaa barreeffannee jirra. Akkuma gartee obboleeyyan keenya jala jalaa erganiin inshaallah isaaniifillee kan qoodamu ta'a. Namni hundi walqixa argachuu qaba malee cinaa tokkoof kenninee cinaa tokko wanni dhiifnu hin jiru jechuudha. Amma warra gartee maqaa isaanii barreeffannee dhufne hanga nama 25ti. Nama 25 kana maqaa yaamna. Naamusaan maqaa keessan dhageeffatanii kan maqaan isaanii asinirraa si yaamame dhuftanii fudhatanii jechuudha. Hayyee Sheek Kaamil. Tole Sheek Kaamil argatee jira. Akkasuma egaa obboleessi keenya Sheek Kaamil kuni qaroo hin qabu nama ijaan hin agarre. Isaanis warra gartee nuti rakkoon isaanii cimaadha jennee keessatti katabne keessaa tokko jechuudha. Tole Nuuriyaa Ali. Mee Nuuriyaa? Tole bira jirti jechuudha. Hayyee gaariidha. Baatuu Sheekaa. Baatuu Sheekaa. Bultuu Sheekaa. Biiftuu Sheekaa. Tole kottu. Afraffaa dabarraa. Shittaa Hassan. Isiin tummo. Boo'u jirti. Abbaa dheengadda irraa bee. Shanaffaa haya Kasnaa Aliyyi. Kasna. Kunooti kunooti. Shanaffaa Kasnaa Aliyyi ni jirta? Tole hayyee. Jahaffaa Shamshuu Abdalla. Shamshi Abdalla. Shamshi. Hin jirtu? Warra hin jirreef namni jiru haa fuudhuuf. Rakkoo. Haa, rakkoo. Akkasumatti of jechuudha. Tole torbaffaa Fariyaa Mahammad. Fariyaan Nama ta'e. hin jirre ni fuutanii. Nama hin jirree warra Fuudheef. fuudhaaf amaanaadha. Fuudheef fuudheef. Tole amaanaadha fuutanii geessitaniif rakkoon qabu. Hayyee saglaffaa Hamdiyaa Kunooti. Hamdiyaa Hashim. Hayyee tole argattee? Hayya kurnaffaa Fatuure Fatuure. Fatuure Abdurrahman. Kunooti kunooti. Mee Kunooti. Fatuureen see? Tole hayyee. 11ffaa Na'imaa Abdallaa. Dhufaa jirti? Tole gaariidha. 12ffaa Saafiyaa Jibriil. Siiji Saafiyaan Jibriil. Saafiyaas fudhatte. Tole hayyee. Yoo noolaan. 13ffaa Fudhattee misaafe? Maryama Ayyaalee. Mee ilaal akkaan jeetu of biratti mee akkaan amma laal wanti kun nu keessa wal duraa nu keessa wanti ijaa. Haa bakka Maryama asii fuudhaaf. Akkas bee. Anaaf beeka. Bira qabi. Laal Shamshii bilbilee dhufu jirti. maal gootan seeta maqaa asirraa yaamnee warra as hin jirre kaas jiru fuudhaa fi marra dhufu ammoo naan kan naan kan inni ta'uu gaafatte maqaa abaluuf kan inni jennee amaanaa dhageessuu qabdan. Tole 14ffaa Aasiyaa Mahammad. Aasiyaa. Ashaan asii jirti. Tole mucaa ishee fuudhe taate hayyee. 15ffaa Kimiyaa Kimiyaa Mahammad. Laa Kimiyaa Mahammad. Kiimiyaa Mahammad. Ati Kimiyaa eenyu? Kimiyaa Mahammad taamma 15ffaa. Ee. Tole argattee? Asii taa'e asii taa'e. Haa. Qoodameefi jira. Tole 16ffaa Asii taa'e. Saartuu Saartuu Hassan. Saalee Tole 16ffaa Saartuudha. 17ffaa Kimiyaa Daawit. Kimiyaan nama sadi ta'e. Tole 18ffaa Najaatee Najaatee Mujaab. Fuudhaaf bakka. Eenyu fuudhaaf? Najaatee eenyu fuudhaaf? Si fuudhaaf? Eenyu Bakka. maqaan kee? Bakka ol beeyna nuti hundinuu. Ayyee ayyee ayyee. 19ffaa Saaraa Jibriil. Maqaa kaa'amne? Ayyee. Ha? Kunooti. Saaraa Jibriil si? Eh. Tole hayyee. 20ffaa. 20ffaa Saaffoo Saaffoo Mahammad. Saaffoo Mahammad. Si fuudhaaf eenyuti? Tole hayyee. Kanaaf mee ijoolleen ijoolleen xiqqoo buta qabdi. Haa. Shittoo tamaam. Nama fuudhu malee daa'imni buta kan ka'a. Abbaan fuudhu immoo bira ta'a. Shittoo tamaam. Maatee dimi hoggataa asii. Asii gattaa. Maaliif boochaa mee uska? Maaliif boochaa? As gargale. Abshir. Shittoo shittoo tamaam kunoo fudhattee mucaa tana. Kiimiyaa. Kimiyaa Abdoo. Kimiyaa Abdoo. Kunooti kunooti. Roofuuf yaamamtee turte moo nama biraati? Tole. 23ffaa. Zayituun haali. Zayituun Alii. Mee? Kunoo zayituun haali. Tole hayyee. Saafoo Saafoo Hasan. Saafoo Hassan. Saafoo Hasan. Ayyee kunoo isiidha. Maqaa dhiis dhiis. Daawwattoota keenya kabajamoo akkuma argaa jirtan gaama nuti galaan dhufnee jirra galaanitti argamna. Akkuma argaa jirtan raashiina nama 25f qabannee asitti argamna. Bakka kana gaa galaan namni naannoo Somaalee irraa buqqee as jiru baay'inni isaanii 800 sanii olillee ta'a jechuu akka himaa jiranitti. Garuu isaan kana keessaa nuti kan gartee akkaan rakkoo qaban gargaaraa jirra jechuudha. Warra gartee yataamaatu as keessa jira. Akkasuma warra gartee qaama irruutu as keessa jira. Warra gartee qaroo ijaa hin qabne warra ijaan hin agarreetu as keessa jira. Qaama haawwan ilmaan yataamaa guddisan akkasuma warra qaroo hin qabne warra qaamaan miidhamaa ta'e keessaafillee gargaaraa jirra jechuudha. Warra kaanis itti deebina akkuma gartee gargaarsi wal jalaa ergamaa jiruun jechuudha. Akkas obboleen keenya mee obboleessi keenya tokko na biratti argamna mee isa waliin tokko gaaffii deebine. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee daawwattoota keenya wal baruuf maqaa kee? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Maqaan kiyya Khadir Mahammad naan jedhani. Tole obboleessa keenya Khadir Mahammad mee as baay'inni keessan hangam takka haalli isin keessa jirtan akkami mee gaggabaabsiitii daawwattoota keenyaaf? Baay'inni nama magaalaa Finfinnee godina addaa magaalaa Galaan jedhanii magaalaa tana. Baay'inni uummata naannoo Somaaleetirraa buqqee asitti argamu. Dargaggoo wajjin toora nama 1000 ni ga'anii. Namoonni kun gaama yeroonis Ramadaana rakkina ajaa'ibaa rakkina cimaa keessa jiran jechuudha. Waan itti furanuu hin qabani. Akkuma keessan kan obboleeyyan keenya namni tokko tokko dhufee amma fatarsiisaa jira. Sanuu gahaa miti jechuudha. Inshaallah isin fuulduraaf har'a waan dandeessan gootanii fuulduraaf akka itti fuftaniin isiniin ja'a. Tole galatoomii obboleessa keenya mee qaamni mootummaas tahee qaamni dhuunfaas tahee kan dhufee obboleeyyan keenya kana Ramadaana keessaas haa ta'u Ramadaana duraas namni gargaara jira? Jire saahiba kiyya tokko Haji Muktaar Mahammad Taraddaa jedhaniini dheengadda ruuzaa kintaala 120 irraa fidee asitti toora nama 600tiif kiiloo 20 waan ta'u silaa inni akkasi jee qoode namni immoo sanirra baay'ee waan ta'eef kiiloo 15 15tti akkasii waliin geenye jechuudha. Tole galatoomi. Mee dhaamsi ati dabarsitu yookiin uummata si daawwatu kanaaf maal dabarsita maal akka isin gargaaramu barbaadan gaggabaabsiitii carraa kanatti fayyadamime? Amma inshaallah isin dhufoonallee yoo rabbi jee hanga nama 400 takkaaf namni NGO'n takka dirijjitiin takka jechuudha. Dirijjitii akkam? Dirijjitii Islaamaa tanuma alul khayri jechuudha. Tanuma dhufee nama 400 daataa nuu qopheessii yaanii isiniin dhufoonanii dhufanii inshaallah sanis qoonneetuma kiiloo takka takkatti illee ta'u waliin keenya. Ammaaf ammoo dhaamsiniin uummata keenyaaf dabarsu warra as jiruu fi warra ala jiruufis uummata kana cinaa akka dhaabbataniin dhaamsa guddaa dabarsaaf jechuudha. Uummanni kun dalagachuutti hin jiru dalagaan qabanii rakkina cimaa keessa jiran jechuudha. Tole mee rakkina akkamii keessa jira? Warri fayyaa hin qabne jira, warri dhukkubsatu jira. Mee rakkina kana keessa babal'isii rakkoo isaan qaban adda babaasii uummata keenyaaf. Namoota qaama miidhamtootaa jira, ka miila hin qabne, ka harka hin qabne, ka ija hin qabne fa'aa jira. Akkasuma namoota abbootii manaa hin jirre, kan haati manaa hin jirre fa'aatu hedduun jira. Kuni gargaarsa guddatti haajama. Inshaallah sirriitti gaadhaamsa kana uummata keenya biraan akka nu geessan isinii dhaamna nuti. Baarakallaahu fiikum. Tole obboleen keenya dhageessanii jirtan gaa asitti obboleessi keenya akka nuu himetti warri as jiru irra hedduun isaanii warra gartee qaamni irruu warra ija hin qabne akkasuma yataamaatu as keessa jira. Obboleeyyan keenya kana waan dandeessaniin yaadadhaan isiniin ja'a. Akkasuma mee haawwan kanarraayis tokko tokko irraa mee gaafii fuudha. Obboleeyyan keenya kan addunyaa guutuurraa nu daawwachaa jirtan akkuma argaa jirtan gaa raashiina finnee obboleeyyan keenya maatii 25 jennee qabannee jirra isaaniif hirree jirra. Mee gaggabaabsine jechuun du'aa isinii haa godhanii akkasuma waan itti dhagahamallee yaada xiqqoo irraa fuuna. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tole mee obboleeyyan keenyaatu jira kan gartee gargaarsa kana alarraa isinii godhe jechuudha. Mee obboleeyyan keenya kanaaf du'aayis godhaa waan qabdanis yaadame gaggabaabsaati. Haa galatoomanii har'a yataamaa kana yataamaadha jaanii nu bira dhaabbatanii xiqqoo qabanii nu bira dhaabbatan guddoo rabbi bakka haa buusuu fi sajaa kallaa hin jaanii jannataan rabbi haa kadhanneessu rabbi itti haa tolu. Rizqii gurguddoo rabbi haa kennuuf ilmaan isaanii ilmaan ibaadaa ilmaan diin rabbi haa godhuuf hin jaa isinillee sajaan keessan jannataan isin hin jaa galatooma. Tole mee obboleessitii atis maqaa kee? Maqaan kiyya Bultuu Sheek Kamaaliin jedhama. Tole. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yatiiman guddisaa abbaan qaban ijoollee lama jechuudha. Kanaafuu dhuftanii nu laaluudhaaf sadaqaa kadhattanii dhuftanii nu laaluudhaaf gammachuu guddaan nu dhagahama. Isinillee faayyi. Obboleeyyan keenya karaa alarraa gargaarsa kana isinii godhan maal jettu? Jeezaa kallaan jedhaan. Rabbi jannataan isinaa jannatal fardooseen isinaa kennu. Gammachuu wal biraan dhaabbannu rammallee nuun irraanfatinaadha. Jeezaa kumullaa rabbiin khayriin isinaa yaadatu. Akka nu yaadattan kana amatu umurii nu haa dheeressu. Nama wajjin jiraatee wal gargaaree namallee nullee ilmaan guddisnee bakkaan geenyu rabbi nu haa godhu. Isinillee rabbiin biddeena guddaa isinii haa baasu. Nama hammatu, nama kennatu, nama madarasaa ijaarrate, maskiida ijaaru Rabbi nu haa godhu. Kana galata guddaadha. Jeezaakumullah. Hayyee obboleeyyan keenya, xumurree jirra amma maatii 25 adda hirree jirra amma gara manaa galla. Kutaatti aanuus akkanumatti waraabnee kan isinii dhiyeessinu taha. Isinilleen hedduu galatoomaa warri gargaarsa kana gootan. Rabbiin gartee xiqqoo baaftan kana guddoo godhee bakka isinii haa buusu isinin jaa. Assalaamu alaikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan keenya, akkuma agartan yataama harka qalleeyyii warra gartee abbaan manaa biran jirre nama 25f, maatii 25f gargaarsa kana kan finne. Egaa namoonni hedduu yoo ilaaltu hamilee nama cabsu. Kanaaf mee haawwan keenya kana, ummaawwan keenya kana gartee gammachuu xiqqishoo, gammachuun xiqqoon qabdu xiqqoo isaanii dhagaamte kanaaf du'aayii isaanirraa fudhannaa. Mee kan nu dhaggeeffadha. Kottu haadhati jeme, garana kottu, kottaa garana, isin kaan garana kottaa na duuba. Assalaamu alaikum umma. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Meegaa akkuma beekamu obboleewwan keenya dhiyoo tana maatii 8f as finne viidiyoo san arguudhaan waan maatii 25 kan nutti kennanii. Kanaaf mee ati akka gartee ummaa teenyaa takkatti wanna kana maal jettaani? Obboleewwan keenyaafillee asumaan du'aa nuu godhi. Maaltu sitti dhaga'ame? Gammachuu guddoon na dhaga'ame. Ilmaan kun ilmaan abbaan qabne yataamaadha. Odoo abbaan jiraate waa cufatte yaaddata. Har'a huccuu hidhaan qaban ilmaan keenya. Waan san ta'eef jecha gammachuu jabduun na dhaga'ame. Har'aan tana waan bulaniin qabannee galuunu gammachuu jabduun na dhaga'ame. Waan san ta'eef jecha isinillee jannataa Rabbi isinaa qananiisu. Isaanillee warra kennatallee jannataa Rabbi isinaa qananiisu. Isinillee warri kadhatee nu fidu kana Rabbiin darajaan darajaan Rabbi urmii isinaa dheeressu. Urmii dheertuu Rabbi isinii haa kennu. Warra tatanaa olillee sadaqaa tabiraallee guddoo tanaa olillee akka nuu fiddan abdiin qaba isinirraa. Nama xiqqaa. Anammaan tana akka kiyyaan hisbiin kun na beeka. Amata 4 dhukkubsattuudhaas keessatti. Tuumboo tobbaa sombaa tokko hin qabu. Tuubboo takkaan hin deemu. Dalagadhee nyaadhu namuu na beeka as keessatti. Amata 4 lafaan jiraan. Ilma dhiiraa tokko kanatti qarshii takka lana fiduu hin qabu. Waan san ta'eef jecha har'a galata gurguddaa isin galatoonfadha. Galata gurguddaa tanaa warra fudhannee gallee soomanatti furu galata gurguddaan isin irraa qaba yaa ilma kiyya. Galata gurguddaan isin irraa qaba. Galata gurguddaan isin irraa qaba. Jechaa guddoo guddoo tanaa olii Rabbi isin itti haa kadhu. Isinillee kan kadhatan jannataa Rabbi isin haa qananiisu abbaa kiyya. Warra isin kennillee isin kennullee jannataa Rabbi haa qananiisu. Guddoo tanaa olii isin itti haa kennu. Isaan ka kennatullee guddoo Rabbi itti haa kennu. Isinillee irmii Rabbi isin haa dheeressu. Galatoomi. Abshira. Mee assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Mee haadha gaa mee obboleewwan keenya gartee warra waan xiqqoo kanallee taatu nutti ergee nutti kenne kanaaf mee du'aa nuu godha haadha tiyya. Jazaan isaanii jannataan haa galtu, umrallee Rabbi isin haa dheeressu, karaa khayriirratti isin haa tursiisu, umraan teessan haa turtu, jazaan teessanii jannataan haa galtu, atilleen umraa si haa dheeressu, khayrii gurguddoo Rabbi si haa argachiisu. Ati mee akka nama tokkootti rakkoon kee maali jechuun yataama moo harka qalleeyyii moo maali mee? Yataamaadha lakki. Yataamaadha. Ilmaan meeqa guddifte? 3n qaba amma. Abshir, siifi Rabbii wajji jira. Ilmaan kee illee umrii si haa dheeressu, ilmaan kee keessa caayaa si haa teessisu. Aamin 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 aamin, umraa dheeraa. Nama biraa tokko. Nama biraa tokko mee galatooma kottu. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, maqaan keessan Habuu Alima. Mee haadha eenyuti? Haadha Nasruuti. Haadha Nasruuti. Haadha Nasruu, yataama guddiftaa? Yataame. Ilmaan meeqa? Ilmaan 3n qaba milki. Ilmaan 3, maasha Allah, Rabbi siif haa guddisu, caayaatti si haa teessisu. Mee obboleewwan keenya warra gartee xiqqoo kana nutti kenne du'aa nuu godhiif. Aboo guddoo Rabbitti haa kennu. Amiin. Tatanaa oli Rabbiin fayyaa isaanii jannata Rabbi isaan qananiisu. Ubeertu Rabbi haa kennuuf. Fayyaa. Amiin. Iski guddoo Rabbitti haa kennu, Rabbitti haa balisu bo. Isaan Rabbitti haa kennu. Kanaaf isaan bakka kana bu'anii nuuf deemne umurii dheertu Rabbi haa kennuuf. Ayyaana Ramadaan kan gartee Rabbitti haa kennu bo. Guddoo gartee isaan kun yaadannaan Rabbillee yaadasaa yaadatu beekte. Isaan illee Rabbi fayyaa itti haa kennu. Umurii dheertu wajjin. Rabbi riskii guddoo guddoo Rabbi isaan qananiisu. Jannata Rabbi isaan qananiisu. Jannata jannata farduus. Ayyee mee obboleettii teenya kottu mee gutakka. Ayi bakka ishee. Ayi duraan yoo gargaara. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo mee obboleettii teenya, guyyaa har'aa maaltu si dhaga'ame? Mee warroota gartee obboleewwan keenya gargaarsa haa xiqqaatu nuu fide kanaafillee du'aa nuu godha. Addunyaa akhiratti 8 jannataatiin isaan haa qananiisuun obboleeyyan kiyya kana isin warra gartee hordofee yaada kana bakkaan nu geellee umrii dheertuu Rabbi isin haa kennuun ja'a. Duniyaa fi akhiratti waan isaan niyyatan jufa wal dhala isaanii ilmoo fi ilma isaanii tadiiniin qananooyte Makkaa Madiina sayyartu isaan haa godhuun jaa. Nullee warra isaaniin hangafee yaada isaanii kanaan gammachuu isaaniin irratti mana galle tana warra duniyaa akhira wal yaadate 8 jannataa keessa wal arku rabbi nu haa godhuun jaa. Amiin, amiin, amiin. Baarakallahu. Amiin. Mee ijoollee meeqa guddifta? Yataamaadha moo harka qalleeyyiidha? Harka qalleeyyiillee numaan qaba, yataamaa tokkoon qaba, maqaan isaa Khaalid Abdii Jaama. Maashaallah, rabbi siif haa guddisu, rabbi gartee caayatti si haa teessisu. Inshaallah akka kana keessumaa baana hin yaadina isiniin jenna. Wajazaakumullahu khayran. Amiin, amiin. Ish, galatooma.